Yaa obboleessa akhiraa, dhukkuba gosummaa irraa fagaadhu. Rabbi irraa nu haa fageessu. Dhukkuba gosummaa, dhukkuba gandummaa, dhukkuba shanyummaa irraa Rabbi nu haa fageessu. Rabbiin dhiiruma tokkoo fi gennoota yookaan dhalaa tokko irraayyi akkasitti ilmaan Aadam kana isin uumnee jedhe. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum jedhe. Irra kabajamaan keessan, jaalatamaan keessan, irra Rabbi sodaataa keessan jedhe. Nama irra Rabbi sodaatutu irra caalaa jedhama Rabbi biratti. Osoonii fi gosummaan kan jannata nama naqu ta'e, soo gosummaan kan darajaa namaa ol fuudhu taate, Abaa Lahabi Rabbiin Abaa Lahab ibidda keessatti hin ta'u. Kan sayaslaa naaran zaata lahab jee maqaa isaatiin Quraanni bu'e. Ganaa seenuu tahaa jee. Ibidda bilbila. Deebii immas maal jee Quraana isaa keessatti Rabbi? Akkasuma immoo amma akkuma Abaa Lahabiin gosa guddaa tahuu wajjiniin ibidda keessatti akka inni ta'u nuu himee jee. Bilaalul Habasha, Bilaalul Habashiyyi immoo, Bilaaliin kan silaa isaanii tuffatamaadha, kan gabra isaanii tahee turee jee, deebisee Rabbiin maal godhe? Ka jannataa akka ta'u. Ergamaan sallallahu alaihi wasallam gaafa kaan maal jedhan? Maali Bilaal, maal hojjetteetiyyi sadarkaa kana geesse? Kaniin si arge maal keessatti si'i kophee kan kee, kafkaphii kophee keetii jannata keessatti akkasi jettuun dhagahe, arke, dhagaheeti, maal hojjetteeti jedhaniin. Gartee, shanyummaa osoo taate, gosummaa osoo taate, Abaa Lahabi kan ergamaa Rabbiittis dhihaatu kan ammas immoo maashaallah sadarkaan isaa jabaadha, san ibidda keessa. Akkasumaa wajji immoo namoonni gara asabiyyummaatti, gosummaatti nama waamu, namoonni gara gosaan wal loluu, gosaan wal nyaachuu, gosaan wal qoodutti nama yaamu umaa milkiin harkatu. Ergamaan sallallahu alaihi wasallam gaafa kaan da'uuhaa fa innahaa muntinaa jedhe. Dhiisaa isii kana, ajooytuudha jee isiin kun jee, jala hirpha kiyyaa jalatti haa taatu jeeti irra jete jechuudha, waan gaafa wallaalummaadha. Kanaafuu adaraa gosummaa waan jedhamturraa haa fagaannu, shanyummaa irraa haa fagaannu, namummaadhaan haa deemnu. Aara wanni jedhamu islaaminaa keetiif yoo ta'e malee hafuu qaba. Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam taraa sadii wanni deebi'ee sahaabtichi naadhaam yaa ergamaa Rabbii jennaan, laa tagdab jeeni. Amma guyyaa biroo deebi'ee naadhaam yaa ergamaa Rabbii jennaan, laa tagdab jeen. Ammas dhufeeti akkas jee, laa tagdab jeen. Akkas jechuun maali? Hin aarin, hin dallanin jechuudha. Sababaa dallanuutiin iyyi gosummaadhaan wal qoodanan, sababaa dallanuutiin aaliidhaan wal dhaba, sababaa dallanuutiin Rabbi isaatiin illee wal dhaba. Assalaamu alaikum.